Jira jirtu kabajamtoonni maatii wal lammishootu warra nan beekneef ani lammiidha lammishootu birraati yeroo darbee viidiyoo wandershed filiimoraatiin akkamittiin akka sagalee keenya waraamnu akkamittiin akka viidiyoo waraamnu akkamittiin akka iskiriinii keenya irraatti waa hojjechaa akka waraamnu viidiyoo qabadhee isinii dhiyaadheen ture viidiyoo sana argitanitti jedhee yaada gaaffiitu karaa keessaa naa ka'e jennaan har'a immoo viidiyoo lammaffaa iskiriin rikeerdarii kan biraa qabadhee isinii dhiyaadhechuudha. Iskiriin rikeerdarii wandershed filiimoraan suni maal hin godhu suura keenyan agarsiisu kana jechuun iskiriinii qofa waraaba malee waan laaptooppii irratti hojjennu qofa waraaba malee nuti nu waraabu jechuudha yookiin immoo fuula keenya hin agarsiisu jechuudha. Kanaaf har'a immoo appilikeeshinii biraa yookiin immoo sooftiweerii biraa kan fuula keenyallee waraabaa kan nuti laaptooppii irratti jennullee yookiin immoo kan nuti piisii keenya irratti jennullee waraabuu qabadhee isinii dhiyaadhechuudha. Na hordofaanaaf irraa kiyya. Sooftiweeriin sun maalidha bettanii for video soft screen capture sooftiweerii jedhamudha yookiin appilikeeshinii akkas jedhamudha. Maaliif nu fayyada appilikeeshiniin kun yookiin immoo sooftiweeriin kun yoo bettanii tiitoorii adda addaatti jechuu dandeessu tiitoorii qofa miti reaakshinii viidiyoo adda addaa irratti jechuu dandeessu iskiriinii keessanillee isinii waraaba akkasumas illee fuula keessanillee isinillee isin waraaba jechuudha. Kanaaf tiitoorii kana keessatti akkamittiin akka sooftiweerii sana yookiin immoo appilikeeshinii kana akkamittiin akka buufannu akkamittiin akka kiraaggoonu sana booda immoo akkamittiin akka fayyadamu sana agarsiisa. Na hordofaanaaf irraa kiyya. Jalqabarratti akkamittiin akka daawunlood gorsin agarsiisa. Kanaaf jalqaba daawunlood gochuuf biroozarii qabnu bananna biroozarii fakkeenyaaf ani faayirfoksii banadheera sanaan booda as dhufeetaniini www.getintopc.com jedheen barreessa ispeesiin gidduu isaan jiru kun interfeesii akkanaa kan baaseera asirra dhufeetaniin bakki sirchi godhamtu kun hin jirti kunuushitti kan dhufeetaniin maal jedheen barreessa jechuudha for video soft screen capture jedhetaniini sanaan booda kunoo inter hin jedha yookiin immoo gooshetu kanattan bu'aa. Kanaaf kun rizaaltii sagalnaa baaseera shuma jalqabaa kanan buufadha kan jalqabaa kun kan isheen gadhiifamte waggaa tokko duradha sanaan booda kunoo ishee kanattan bu'aa. Sanaan booda erga isheetti buutanii booda kunoo dhumarra dhuftaniiti daawunlood kan jedhu jira yoo kanatti buutan daawunlood isinii godhachuudha. Gaafa daawunlood gootanii faayilii kun zip ta'ee isinii bu'aa yookiin immoo walitti hidhamee isinii bu'aa. Kanaaf isa hidhame sana hiikuuf yookiin immoo unzip gochuuf yookiin extract gochuuf immoo paaswaardii sin gaafata yeroo sana 1-2 fayyadamtu jechuudha. Kana qofaaf miti yeroo hundaa yeroo sooftiweerii Getintopc irraa buustanii paaswaardii ittiin extract ittiin gootan 1-2 jechuudha. Kanaaf daawunlood isheetti tan bu'aa. Kunooti naa dhufeera seevan jedha. Seef jettu kunoo asitti daawunlood naa gochaa jira. Haganiin daawunlood godhee xumurte eeguun qaba. Okay xumureera sanaan booda nan banadha. Daawunloodii keessa jira faayilli kun walitti hidhame yookiin immoo zip ta'ee jira anzippan godha raayit kiliik godheetaniin ekstiraakt jettu sanaan booda okeen jedha paaswaardii yoosin gaafate 1-2 guuttachuudhaaf ishee galchitanii okee jettu kunoo nuu hiikee jechuudha kan hidhame kana sanaan booda ishee kana banneeti as keessaati maal gootu sooftiweerii keessan filattachuudha. Garuu kun maal jechaa jira virus and threat protection jechaa jira yoo window defenderiin keessanii on ta'eera ta'e maal godhachuudha kiraakarii ishees keessa jirtu kan nurraa nyaata jechuudha. Kanaaf jalqaba maal gochuu qabdu window defenderii keessan dhaqxanii of gochuu qabdu mee jalqabanii window defenderii keeyyaa oofan godha. Yeroo window defenderii of gootan immoo connectionii buqqisuu qabdu yookiin wifi yookiin connectionii PC keessanitti connecteeru jira ta'e sanarraa balleessuu qabdu jalqaba. Maal jennaan vaayirasiin akkasiin jalaan galleechuudha. As bakka sirchii kan dhufe windows defender jedhan sirchi godha. Windows defender yookiin immoo windows security jedhan sirchi gaafa hin godhu kunoon jirti. Gaafa kunnaaf bahu ishitti kanarra virus and threat protection bakka jettu kana dhuftaniiti sanaan booda dhuftanii as kanaati virus and threat protection setting kan manage setting jettaniiti real time protection kan jettu kana of gochuu garuu kana akkuma isin jedha siiti connectionii keessan balleessuu qabdu malee virusiin PC keessanitti isin jalaa seenuu danda'a gaafa seenuu kan hubata jechuudha sanaan booda dhaqeetaniini bakka ammaan deema. Kun akkuma isiniin jedhe kunoo kiraakarri isaas keessa jira ture kunoo kana keessa jira ture fiiksii keessa gaafan seenu nyaateera jechuudha appilikeeshinii kana yookiin sooftiweeritti kana kanaaf maal gochuu qabna ishee kana nan balleessaati irra deebi'een anzippi godhame ekstiraaktan godha 1-2 galcha kunoo naa dhufeera seetaappii kan jettu jirti seetaappii kan jettu kanatti butaniitu sooftiweerii kana feetu jechuudha raayit kiliik irratti gootanii raan as administeeretar jettu sanaan banayyeessan jedha. Kanaan booda afaan na gaafata ingiliffuman filadha. Next jechuun wantu murtu jechuudha. Setaappii kana siniif ee siniif hidhachuudha yeroo sana. Kunoo finish jedhna. Fa'ee fixeera sooftiweeriin keenya kunoo as kana jira shortikatiinsa. Mee bannee alaarrimu.
gahabanne lalu malu nyada you are using a trial version by a license to unlock limited function yecha jira kanaf yo crack gochu bani deqa sadi ko fanu waraba yecho ra software in kenyu kunyu chuna akani deqa nu jala limiting gone mal gochu kamna chuda dirkam yo kin purchase gochu kamna kenimo mal gochu kamna chuda crack gochu kamna chuda kanaf me crack ha gonu kana chu fetani crack goda baku software sana kese sentaniti kuno kan kiyi download kese jira download kese kuno shitti kanati boyetani ni kanambana sanan bod setatyo amma fenira fix kanjetu kana kese duftu shitti kan ratte right click gona kin double click goneti rana da sana administrator gona ero sana kuno start kanjetu kana dufti shet ratte butu kuno successful nu jira sanan bod kuno kana satan kana copy godetani ni bakka software ingo itti fa'amiru kesan tanna kay paste godachula this pc local c sentu sanan bod program file setani sanan bod for video soft studio kanjetu kana kay sentu sanan bod kana kay paste yettu echula replace go to continue yettu continue yettu continue yettu malle sanan bod paste go tanittu echula yo bakka kana wallal tani mo e sakajiru wallal tani local c kesati karma gababatin kuno software kesan kana bakka shortcut desktop product tani right click go tani open file location yo etenille bakka software in kunjiru sini basachura kan maratti mal gochura sabamat right click gotani kanach kesa cracker isana paste kete gotachura amani paste gore era debian software kana banachura gafa software kana banu license ina gafa chunka gochura kuno amma silama jechature daika sadi male warawun desu akas mus register gochu qabda purchase gochu qabda nanjecha kan tore sun ra badere chura kanaf yo video warawur badani kuno shekanti butu yo audio te shekanti butu yo screen ko fate shekana faya dem to chura screen capture yo tani man gura chura screen ko fasini waraba audio tani mo sakle ko fasini waraba video tani mo video waraba chura me kam video tana gar samay mani video te butu sanan bura kuno full kan jira custom kan jira custom yo yettani aga mam warabur badan screen ke senrati party warabu barbadan ko fakas go tani harkistani shitti kana amma warabu barbadan ko fa warabu dan desu full yo tani mo gutu ma screen ke sani kana sani warabachu da shein kunas kanati webcam bantamun bantu jeda yo fagasisa echan akasini le warabu go barbadani webcam ke san kana on go datto chu off kan tore kana on go tu sana bodo she on ga fago tani boda kana na fera surrikiya sura kisan sini bidacho ro kono sura kiyana federa nafi kana sura kata bakka barba danke wochu rende su chura kistani bakka sini tole ke wochu rende su roba yana sanka kono skaw rende su bakka sini tole ka wochu rende su chura kana ferga kana gode boda sound dimo ka system ya kanifa yede mukan mala topic ya ka yede gode kono microphone ile on gode rasa nan boda rek kanje te kan te ke wombu mal gochu ega chura na warabu ega la yechura okay nyeda masi sadila mato ko jeti kuno sarati sini warabu ega lecho la kanaf mal gotu asarati wa marbadan bantani wa marbadan ojecha wa agar sisa wa bar sisu nananda wa bar sisu nananda kana mo ko famiti reaction ile etino ojecho rende socho da fakenya basi rati amani serba tokko to reaction rete jecho warbade kuno serba sana yon lokal iragaba e serba sana banan etani ni fakenya kuno serba ando alam gosa kana banada kuno serbi kiya kana no kan arkistane kar badde te bakar badden ke wattani kono ser bakana kono katti bakar badden ke sani sanan bude reaction rutu jichu ndese chura nelle kono robaye software kan fayede min kan reaction jeddu akumuti ninje size isa kono shake up daniti kar badden gudisu tikke su dandesu bakar badden katti bakar badden ka wandesu giddu ka wandesu bakasin tole ke sani bakasin tikke sani sanan bude hoji ke sani hoji chura ndese chura kono katti ergan reaction ni kana warabe tumuremo kunno bakke di manjirti bakke di matanti boyeni sanan boda save na goda je chura video namo warabe kana save na goda kuno na do fera sanan boda re-record kan jaru jara save kan jaru jara re-record chun rade bine yo warabe warbanne yo video kana save gochu imbarbanu te re-record tibuna garu yo video kana mo save gochu warbanne mo save kan jaru tibuna chu sanan boda makana gafata maka warbade kenna chu nananda sanan boda save anjara chu aga percenti kibbala kaute egu kamna tumure rafuno sanan boda yon tabachi su warbade yon banu warbade kunno jitti kan tambwa sanan boda video namo jede lalu nanda kuno tinna namo jede kuno video sun kana fakata chura kana di mata tibu en chufa dimale di mata tibu en chufa okay nya a di jede en chufa gumara tegaru mar gochu kabdu kansela window security ke san off gotani on gochu kabdu daktani
kanaf software kana kasti fetani kragotani tutorial adda datte jechu dandesu sirbota ratti farfanna ratti wan adda ratti le reactioni hojjechu dandesu jechu da akasin video harra kana jalattan abdin qaba wan adge fetani fi gudagalatoma warren lamishotu bi kana fara tatanmo asuman lamishotu bi kana subscribe kanaf gotan jechu barbada warren subscribe gotan itanmo like share gotan yakariyo ta kesambra gesan jechu barbada wan adge fetani fi gudana galatoma ora bula debana yero gari qabada